ta'uu fedhu Oottu deemi. harreen maal godhatti isaa? Qabi Deemi afaan kee yalla. walitti. Jasba. Bayi na biraa amma na biraa Jasba bayi. gartee Gowwaa. halkanuma okkotti gartee waamee ana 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 akka kee Deemi yalla faara. na seete. Wayne wayne. Thank you galatooma. Yaa Rabbii kee ta lammaffaallee akkanuma irra na aansi. Yaa Rabbi ta lammaffaallee akkanuma irra na aansi ati. Ta lammaffaallee. An Gilaabii dhufeetuma marafa dhugaa rakkoon qabanu. Mara yaa marafuma kiyya naa tolchu. yaa maraka taataa fi maraka dhuddaa walii lama laali. Yaa maraka taataa yookaan maraka dhuddaa lamaan osan keessaa takka. Uff. Yaa Rabbi ka lammaffaallee irra na aansi. Amma jiita ga amma jiidhina amma gala. Ishiin beektaa agguma akkana kana jiitii beektaa marayni ishilleen agguma kana tola. Jiidhe rabbii jira hin dhufa. Abshir qamee qamee san dhufanis. Namni obsa qabu waan dhabe hin qabu ta'edhaan sun dhugamaadha. Waan dhabe hin qabu. Yoo an harkaa buutanii yaasoo kiyya kana naa gargaartan maal taatu? Yaasoo kiyya wallaahi lazim irra kophaa ta'e akkanatti wallaahi jala teessee laangi gargaraatii fi qixaaxa kana hunda mataa na ol qabachiiftee haadha faatee tana. Namtittiin gartee bishaan namatti taate furdoon tun. Beeku wallaahi yaanne tasa tasa. Yaa Rabbi qixaaxa amma as deemu kana jala yaa Rabbi ati na baasi yaa Rabbi ati ni dandeessa yaa Allah. Yaa Rabbi afaan lulluuqadhee ta'e yaa Rabbi amma du'aa isitti tufa yaa Rabbi qixaaxa as deemu kana jala yaa Rabbi ati na baasi yaa Rabbi yaa Allah. Wal gargaaraa isin anuma gisee Rabbi takka nama gammadaa qixaaxa inni kana silaa jalaa wal na baasi gargaaraa qixaaxa wal addunyaa gargaaraa akhiraa guys. jala yaa Rabbi isa baasi yaa Rabbi. Yaa Rabbi hin dandeessa yaa Allah. Takka bichaa. Lola lulluuqataan jira qoy. Haati badaan kan ta'u takka bichaa kan ta'u wal gargaaraa hundi keessan. Tirappel guys. Haamile tirappelidha. Tirappelidha tirappeli keessa wal gargaaraa. Filis Rabbii jaalatu koppiliin kanaa godha sheers naa godha. Nama hojii jira first gift triple guys. First gift triple. First gift triple. First gift first gift first gift triple. Guys first Oh. gift triple. Koppiliin sheer naa godha gadi qabaadha pilis. Pilis dhufanii jiranii awoo mee jalaan na baasa jala. Numa bareeddi huwwaa seenii. Yaa Allah Numa bareeddi abdii huwwaa. sirraan kutaa yaa Allah. Awoo qixaaxa kana jalaan na baasa pilis warri qabdan keessa. Oh. Oh. Yaa Allah natti dabalataa jirti please qixaaxa kana jalaa na baasa. Rabbi addunyaa akhiratti isin haa baasu obboleesso. Addunyaa akhiratti illee isin haa milkeessu. Okay, ishee. Okay, kana qaxxaa'ee dhufaa qoy. Kun akkanatti gartii adabi awoo please awoo akkanatti gar awoo Ababa afur guys, ababa afur guys, ababa afur, ababa afur, ababa afur. Guys, achi jiranii fi dabilii banataniitti mudhii nu buusanii ababaa guutaa bannaa taachu, ababaa guutaa. Abjuu kenna nu keessa hin balleessinaa. Uff yaa rabbi yaa rabbi yaa Ani rabbi. madri oo jechuun kana guys eessa akka bare hin beeku. Yaa rabbi yaa soon kaardi guuttatee dhufee dhufuudhaa jira naan jedhi gaa yookiin yookiin gabroota kee tokko yaa rabbi naa ajaji yaa rabbi. Yaa rabbi yaa rabbi subii tana yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi. Guys, nyaatamne, nyaatamne 4000 bayan nyaatamne guys, Na gargaara. nyaatamne guys, Na nyaatamne gargaara guys, rabbi family nyaatamne, family nyaatamne, Na gargaara. Na nyaatamne. gargaara. Na gargaara. Na gargaara yaa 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 na gargaara 2000 ta'e yaa yaa na gargaara. Na gargaara harka ana fuudha. Aboo Rabbi rakkoo duniyaa akhiraa Rabbi si haa furu booti. Guys takka tokko. Danda'aadha Rabbi. Rabbi danda'aadha wallaahi rakkoo duniyaa akhiraa Rabbi si haa furu yaa obboleessa. Yaa boo qixaaxa gartee akhiraa jalaa Rabbi nagaa si haa baasuuti. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Egaa boo. Ni danda'a Rabbiin yaa obboleessa olaa. Please dabilii tana please. Dhumarratti naa kadhu. Guys! Wayne, wayne family. Pa! Abbaddan! Namni rabbirra of kaa'u. Ah! Ah! Guys, qurxummii qurxummii takka ammoo diinuu qabatanii achi dhaqanii leenca darbanii bar family. Takka. Akkan! Dhiira abbaa ta'e an duraanuu bara hin jaaladha jedha wanta lolaa. Jette hawaasa sagalee ishiitiin dhabe booda booda gadi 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 hin buufadha iyyeensa kiyyaanin sagalee ishii dhaga'uu dhabeensa. Abbaa ta'e ilaala bar barboo addu'aa rabbirraa wallaahi la'aziim. Iqaamamnaan asumatti wajjin walitti deebina malee abbadan arra gassin lallakkisuun. Arra asumatti lulluqadha qixaaxa 11 dhiyoo tana sanii rabbiin kamaa tudiinu tudaan aljazaa'u min jinsil amal rabbi si haa milkeessu michaa. Wallah ati harkaa ana fuute aboo ati rakkoo hunda aboo laal rabbi daddaffiidhatti rabbi si haa furu bo'ati. Furami ati. Furami ati. Bilbilli qaanyanya taga. Hello. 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 Hayyee. Sanuba maayikillee inni irraa qabatte. Daffarga. Daffar jedhaniin. Daffaramtu. Yaa Rabbi alhamdulillahi rabbil alamin. Allah alhamdulillah. Namni abdii rabbi irraan kutatu. Namni laal hoggoo ayyee jeellee akkanaaf akkana jedhee bilbila dhiisi maayikii namarraa qabate jennaani miskiina naan jettee sitti roorroorsa jette. Yaa Rabbi alhamdulillah rabbi yaa Rabbi alhamdulillah. Yaa Rabbi yaa Rabbi oluma jedhine ol ol yaa Rabbi taraa tana yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi leencaan na adabsiisi yaa Rabbi amma tapha tokkichaa kana yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi leencaan na adabsiisi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi ammallee abdii sirraan kutadhu yaa Rabbi yaa Rabbi Nama leencaan na sadillee adabsiisi qabdanii yaa Rabbi taphii sila nama 400 yaa Rabbi teessanii. leencaan na adabsiisi yaa Rabbi Itoophiyaa Kateettan nama dhibba oo afuriini maqaan ababaa sadillee hin qabdanii ababaa leencaan sadi yaa guutaa. Rabbi yaa Rabbi ah, Isbi challenge ma yaa banaa. Rabbi yaa Allah Kateettan nama 400 yaa Rabbi taaptabiin leencaan keessan na adabsiisi yaa 56. Ababaa guutaa kaayishii lama dhabuun golgaa Yaa qoroo Rabbi yaa Rabbi dhabuudha. yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi ababaa guutaa jechaa Lama jirti dhabuun waan waywataa birooti. jirti yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi Taaptabii dhiiftanii yaa ababaa Rabbi yaa guutaa Rabbi warri yaa Rabbi yaa qabdan. Rabbi zeero takka abdii waa waa taphetti aanu dabilii kana irratti na hirmaadhaa please yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi dabilii kana yaa Rabbi yaa Rabbi kiyya du'aayin tiyya qeebalamuuf deemti yaa Rabbi kiyya reefu tana du'aayin godhadhe yaa Rabbi yaa Rabbi yaa sugi yaa Rabbi kiyya waan leenca tokko guuttatee dhufuun oolu jedheta yaa Rabbi kiyya du'aayii duubaa godhe yaa Rabbi Yaa Rabbi tapha tokko tapha kanaa yaa Rabbi akkana immoo addu yaa Rabbi tapha tokko biraan qaba yaa Rabbi Allah. Qixaatiin 3000 miti miira 5000 ni beekta qixaatii. Lubbu. Qixaatiin 5000 wal adabaa turre. Maal hanga 5000 naa guutaa dhee kana dhorkitu. Odeema si 5000 naa guutaa jetti isaa deema walla billa waan akkanaa kana narratti akka baduu dhiis. Haadha baatee narratti akka Atillee baduu kana zeeroo dhiis. jira atillee zeeroo Wallaahi jirta qixaatiin 3000 No. osoo hin taane 5000 jedhaa waan ture. feete ta'i. No. Wallaahi waan feete ta'i. Akkana ta'i waan feete. Kan na adabame. Anillee zeeroo Wallaahi jira qalbii atillee kana zeeroo argisiisa. jirta. Anillee Haadha zeeroo faatee. jira atillee zeeroo jirta. Ati nama guddaadhaa miti. Nama guddaadhaa miti. Please. Laal akkanaan wallaahi keessaa qixaaxa kan irratti haadha faatee laala haadha faatee laal naafati nama waliin geeba taphannu. Kan itti naaf adabame please. Qixaatiin 5000 Haadha maal faatee. harkaan hai qixaatiin 5000 gadi hin qaxxaamu Haadha wallaahi. faatee ta'e naaf adabame. Ai hin qaxxaamu Fedhisi wallaahi caalatti maal maal taate ati? 5000 guutaa jedhaan ijoolletti haasaa jiru Ta'inaaf argitu. adabame. Laal Hin anaa kuma qaxxaamu. sadii yoo jiru yoo 4000 na bira kutteessu maaf hin adabama. Ka'ii naa adabame. Akka feeteen kuti. Obboleetti kee. Hin adabamu. Ka'ii naaf adabame. Qoy harawa arra fiddee kana. Warruma si jala jijiru isaan qaanfadhu kaati. 3000tti jennee wal taane nuti. Maali eessaa ta'e guyyaa guyyaa kana eessaa fiddeeti maali? Eessaa fidde ayili ayili kana ka'ii naaf adabame. Qixaaxa tokkoffaa. Nama nutti hin galchin. Please hin galchin kai na fudhadhu qixaatu yoo feetellee hin hin eegalin kai qixaata naaf naaf naa fudhadhu haadha faatee waliin tataballaa miti maal ani bar ani ani bar hirriba deemera raafullee wallaalee waliin geema jennee waliin as teenya haadha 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 faatee ati siif dalagaadha. Namoota bu'aadhaaf as ta'a namni dalagaa dhabee as hin ta'u. Haadha faatee rabbi sodaadhu. Wallaahi ittaqullaa rabbiin sii qabe kai naaf fudhadhu. Anis naaf dalagaadha. Siifis dalagaadha. Haadha faatee qoy geema kana maaliif taphatta? Hojiidhaaf miti. Akka maas Dalagaa fi bar. La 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 dalagaa dhabdee sirra ni ta'e ni ta'e ni teessa kai naaf naaf adaban. Akka maas Wallaahi wabillahi siifillee karadhu kai naaf adaban. Akkanatti hin si adabsiifadha. Akka Naaf maas adabame please. Naa adabame. Naaf adabame. Reefun tana kan si mo'adhe ka duraatiin sirraa qaba amma duran sirraa qaba naan jettee tokko sirraa qaba jennee jetteeti kan inni narraan qabdu siin jedhe yookaan waan dabreen deebi'ee hayyee waliin gubna jedhee waliin gubnee si adabadhe si mo'adhe ka'iditi amma kana naaf adabamiin siin jedhe. Dhageeffadhu si hima. Dhageeffadhu. An bar namni Naa gizee dabame. nama kan namni gizee namoo'e atatatatatatatata jedhu kanatu na ajaa'iba anarratti. Kan yeroo namni yeroo namni Ani maaliin jedhe hoggansi mo'adhe naaf adabamuun siin jedhe ati eessaa 5000 kuma maaree 5000 ol taane maal kun. An ammas immoo si an Ishee. amma an si dhaggeeffadhe na dhaggeeffadhu. An ka gizee namooyan hatatatatata jedhan kun na ajaa'iba nama waliin yeroo geemii taphadhu jechuudha. Tokkoffaa lammaffaa taree deebi'ee jechuudha. Lammaffaa taree deebi'ee maal maaltu jira beektaa? Duratti yeroo suuraa naaf ergitu yeroo suuraa siif erga jettee gabbuute an asii kooyina 2500 irra jiru keessaa uttaaltee geemiin addaan cite. Si mooyee jira siin jedhe. Wallaahi wanni akkas jaamaa hin dalagu. Dhayi tana. Dhaggeeffadhu kaa, ani dhaggeeffadhu kaa. An akka Wallaahi namaa wabillaa anaa dabarfadhu. miti. Wallaahi tana hin sababsanatin. An amma si Anis girgiddaa laala laala suura tana hin sabab. Haadha faatee Dhaggeeffadhu laal. cinqi Dhaggeeffadhu. cinqii natti as hin gurune fayyinaaf adabamiin siin jedhu. An si amansiisuudhaaf osoo hin taane si amansiisuudha girgiddaa kana osoo qalamii dibee isa Naaf jijjiira si adabame. jijjiiruu hin danda'u. Aboo Faayinaa naaf osoo hin adabame. Anis 2900 hin qabaanis kai naaf adabame. Ati Kai kumaa naaf dhibba adabame waan sagal sanii qabda natti ammoo kuma haasa'uu hin lamaaf qabdu. 500 qaba dhagahi kaa. Laal. Ati kuma Naaf adabame. Oi naaf adabamtu. Adabbi ati diyan kuma naa takkaaf fudhatamu 500 fudhatu. qabda. Na dhaga listen. Ati 1500 qabda an ammoo jechuudha Naaf ni 2000 adabamta moo hin adabamtu? 2500 qaba dhageeffadhu 2500 qaba. Naaf adabda laala haadha faatee kan inni naaf adabame obboleetti taphni kiyyaa fi kan kee arraa miti arra hin jalqabamne maali shabakaa fi maare maare silki nama baabtu ndee kan inni naaf adabame adabame yoo Aadaa haye shabakaan si baase shabakaan maali si baasee kan gisee sooran si shabakaan erga si jedhee malee waan balleesseen kan inni naaf adabame naaf fudhadhu mashaqqaan nan kan inni naaf fudhadhu Aatiin kuma adabbii kiyya. shaniinis hin jedhe bara obboleessa akiraa sii ta'a. 5000 jenneetu jalqabne. Ee qixaatiin 5000 5000 gadi hin adabamu. Oi. Ati gowwa gowwaa taatee akkuma gowwoomtetti anan sin gowwoomsa jettee dhufte. Ani gowwaa keessaallee gowwaa keessaallee namnummaan addunyaa Ofii kanarraa. gowwoomtee ofii gowwoomtee gowwummaa ati gowwoomte tanan dhufee ammas akkas si godha jetteeti moo akkam? Yaaddu ishee ati isaa sammuu akkam qabdati? Ani siin jedhee baran gowwaa piroomaksiidha. Gowwaa Sammuu piroomaksii. akkam qabdaan siin jedhee baran. Waata akka sammuu takka Kai akka naaf adabame yoo kai naaf sammuu adabame. takka hin qabu. Kai naaf adabame. Kai Siin jedhee bar kai qixaatii na kuma shan adabame. keessaa welcome. Haadha faatee kai naaf adabame. Ani jijiniite kai naaf adabame. Wallaahi wabilla laala laala haadha faatee laala kabaja walii qabna. Dhaggeeffadhu walii hin nammeessinu. Ani ni beekte yeroo hedduu namni gara qulqullina kiyyaa kanaani akka malee naan ja'a. Laa ila wallaahi wabillaa qixaaxa takiyya kana ka'ititi naa fudhadhu. Ka'i naa fudhadhu ka'i. Please. Irraa dhumaa si Ani irraa dhumaa halkan si. laa dalagaa dhadhabee laa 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 dalagaa Irraa dhabee asirra dhumaa hin siif taa'u. immoo laal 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 naan hin jedhe Siif irraa dhumaa. dalagaa ka'i naa fudhadhu qixaaxa takiyya. Irraa dhumaa siif Ka'i immoo naa fudhadhu. irraa dhumaa siif immoo Maal irraa na himte intal? 5000 gadi jechuun 5000 gadi harma haadha san teetii ka guute isa godhe deebitee hoota isa sani ana haadha faaxee ni kattaa itti yaade. Kayasi sharmuuxa. Bay harma haadha tiyyaa maaltu si hin gee? Jala deemi maraataa. Maraataa wajjin Maalti si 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 siin gaara maaratiyyaa? Deemi siin jedhan Wadaltitti. maraataa wajjin haasa'u. Anas si wajji Daa'ima sana deemi si. yalla. Eish. Mashaayaa. Gurguramtu gurguramtu gabbaatee Mashaayaa qaama wajjin qaama maraataa. qaama Kan amma sharafa waan taree jechoota san siin hin jedhu an dhiira sii galee an Harmuuta an harmuuta dhiira jecha baalagee san hin bara. jedhu an amma nama Bas siin jala hin jedhu silaa bareechisee siin jedhaanin. bas jala bas An bareechisee siin jedha silaa bas siin bas hin jedhu deemi bas yalla bas waan maraataa waan maraataa gartee carqii gate. sitti haadhoosati citto tana ajaa gartee wajjin taphadhee iyyee jenna booda namtittiin dhugumaan baalageedha kamida wallaahi sharmuuxa tana kalbi wayi namtittii wasaa qaaqam maaliif haadhatii arrabis maaliif ta'e itti baalageedha otu wallaahi baalagee lagu tan laguun ta akka irraa hin cinne Tana maaltu itti itti dhiyaata yoo namni bira ciise ajaa'ibuu namni bira taa'u hin jiru. Wayiboo edaa ibaluun sun ibaluun kaayiroo jijjiire sun ofirraa dhiisee akkasitti ta ta biraa gaarii rabbiin itti qabe. Aja. Wallahi billah ani ani iyyaala iyyaala ani dhaggeeffadhaan warabbil kaaba iyyaala sooshaal miidiyaa kanaarra anaat irra hamaadhaan dhaggeeffadhaan ni raggaxaa miti akkanattan garra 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 qatan qixaaxaa yara yaratan shifto baangaalii balaa ani bara ani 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 akka akka keetitti gabbee uteela seenee deemee qaama kiyya ofiin gurguru sharmuuxa. Ta'ullee bara halkan halkan asumarran taa'ee waan funaannadhu yeroo xiyya dhabee gartee asirra taa'ee hayyee jabaran. Baalage yoo manga dhiyoo tanaa gartee sitti asitti anaa afaan indee namtittiin gowwumaan na seeti isaa. Hay gowwumaan na seeti. Namtittiin gowwumaan na seeti isaa. Ishii fi ishii fi fakkaattonni akka ishiidhaa yoo as jala jiraattan naa dhaggeeffadha. Ishii fi fakkaattonni akka ishii warri yaada akkanaa kana yaadda yoo kan jiraattan taate. Namtittiin idaan dhugumaan boo dhugumaan wasa qabootu namtittiin. Wallaahi wallaahi. Wasaka illee wasaka caaltu. Citto. Ajaa rabbiin ajeese dhiiroo akkami? Wadalumaarreedhaa ofirraa itti itti ergaa gaa bakka. Wallaa wallaa. Ndee? Akkam seetu durriyyummaa kiyya itti argi argisiisu jecha tokkicha qofaanan miidiyaa kanarraa ishee galchan. Xirooftuu tan. Wasaqtitti maal na seeteen. Maa an kan dhiyootti tana maqaa dila san mara baadhadhee baraan nama adabbii ishiidhaa 11 san guututti fudhadhee raayyee ji'a amma kuma.